Walaloo guyyaa harmoolii. Guyyaan har'aa guyyaa addaadhaa, guyyaa kabajaa, guyyaa ulfinaadhaa, guyyaan guyyaa harmoolii keenya maraadhaa. Harmooliin dhufee ifa baatee, dubartiin keenya ol kaatee, dukkana keessaa ifa taatee, addunyaa keessatti fakkeenya taatee, haadha taatee, dhaloota jaartee, obboleettii taatee, jaalala qooddee, hiriyaa taatee, cinaa dhaabbattee, gammachuu fi gadda waliin baattee, dadhabbiin keen lakkaa'amuu, gumaachi keen safaramuu, garuu yeroo baay'een dubbatamu. Har'a garuu sagalee keenya ni dhaga'amaa, galatoomi jechuun keenya ol ni ka'aa, kabajni kee ni mul'ata. Ati bu'uura jireenyaa, ati lafee hawaasaa, ati utubaa mootummaa, ati abdii boruuti. Kabajni kee har'a qofa miti, guyyaa hunda siif ta'a, garuu har'a addunyaa guutuun maqaa kee ni waama. Ol jedhiyaa harmee koo, jabaadhu yeroo hundaa, sagaleen kee haa dhagahamu, mirgi kee haa kabajamu. Harmooliin ibidda miti, ibsaa abdii fi bilisummaati. Addunyaan si barbaaddi, ati bu'uura jireenyaati. Baga guyyaa harmoolii geessan, baga gammaddan. Harmooliin addunyaa isin nuuf ifaa, isin nuuf abdiidha.